Haileen kun atileetii cimaadha beektaa? Haileen bakka deemetti ni injifataa, bandiraa Habashaa Itoophiyaa sana wal qabee maqaa guddaa qaba biyya keessatti. Biyya keessa ofaa miti. Addunyaa irratti immoo Haayile Sillaaseetti aansee Haayile lamaanitu beekama. Tan haala kana haaluu hin dandeenyu. Haayileen akkas egaa kabajaa guddaa qaba ogummaa isaatiin jechuudha. Maalirraa Haayileen kun akkana fiigee injifataa jedhanii qoratan? Waa'ee atileetiksii adurree tokko yaadatan. Adurreen Itoophiyaa adurree addunyaa walitti qabanii atileetiksii maaraatoon fiisanii bara baraan adurreen Itoophiyaa takka tokkoof nu baate dadhabame. Mee dhiigrisii haa nuu laalamu waa diragii wayii fudhatti jennaan hoggaa laalan isin adurree miti qeerransa abaar 77 sun akka malee dhaane taatee mul'atte. Qancartee adurree taatee dhiyaatte jechuudha. Ahaa jette faranjoonni adurree qofaa miti Haayileen sunilleen haanuu laalamuu jenna. Maaliif jennaan yoo jaldeessa cilaaloo kan abaar 77 sun akka malee dhaane ta'uu shakkanne haa dhufee nuu laalamu jennu ogguu laalan. Haayileen namuma haa ta'u immoo icciitti isaa kan itti dhaqqabu dadhaban dhihootan adda naa baate beektaa? Haayileen intarviyuu masaarraa naa adda baate intarviyuu isaarratti joornaalistiin alaa tokko gaafatu. Haayilee maal nyaataa jeen wanni adda si godhu uummata kanarra an nyaatuma Habashaatiin nyaadhaa. Hoggaan fiigichaaf biyya adda addaa deemullee nyaatuma Habashaa sana hangaan dandeenye fudhadhee deema. Fakkeenyaaf ammaa mixmixaa hin dhabuun bilqaata fudhadheetiin boorsaa keenya keessa raadhee fiiga jee. Maaliif mixmixaa fudhata seete? Maaliif asaa keessa asuma gassuu qeetuma istaadiyoomii seenaa? Qubaan tuqeetuma hoggaa shubbuteen dhawamuu deemtu gara duubaa kanaan kaayee bakka takkaan tuqaa eenyu qaba Haayile Sillaasee? Haayilee Haayile Sillaasee belbelee. Jaafar Alii Isaati haboo ni qabdaa naan jee tokko dhiyootan. Maal jechuu keetti akkamittiin hin qabne jee hin qabdu naan jee. Akkamittiin hin qabne jennaan osoo haboo qabaatte komadii dubbii sharaa mana taasisan hin hojjettuu naan jee. Sharaa mana taasisaniif deemaa sanisitti hima. Taaziyaadhaatu jira. Taaziyaa biyya keenyaa egaa afooshaan gariin sharaa tokkuma dhaabdeeti. Dubartoonni gama tokkoon dhiirri gama tokkoon rafti. Tokko warra taaziyaa kana dhufe keessaa tokko xiqqoo galgala bahee warra waafu fudhatu kana nama waslaattaa wayiiti taaziyuma keessa ooleetu galgala halawu jee waafu fudhatee bishaan isaa qalawu godhe hoggaa ol deebu iddoo inni hoggaa waa fudhate ammas waan biraa barbaade. Halkan hoggaa sharaan gaanii rafnamuu rafee dhaamsan suuta bakka rafuu ka'eetti karaa tarree dubartoonni rafan sana achi qajeele. Ka'ee maddii irraa kaasee suuta takkurrittii raffaa caqasaa suuta qubaan lafa deemaa osoo qaqqabatu bakka qaawwa takka harkatee cinaachaan itti dhiibate. Hoggaa seenu takka isa duubatti furdoo takka jira fuuldura isa qalloodha. Qalloo tana garagaleetii ciise isumaa himaa beektaa? Qalloo tana garagaleetiin harkarra kaadhee jee dammeeteeti butamtee rifatee jee anis rifadheetiin gamas garagalee gara furdoodha. Hoggaan akkuma qalloo sanitti harkarra kaadhu as garagaltee na ammattee jee. Achi boodoo jenna maal gaafatta gaajee ol akka ajaa'ibaa na keessumachiifte jee. Achi boodoo inumaa isin tana fuuluma duraafu annamuma akkas hojii beeku jee namni walirra haraashii beektaa bakka jirtu. Namu akkas hirriba beeku takka nagarra jee. Kanaafuu isii tanaa fuuluma duraafuu maamilaan godhadha jeetiin akkamitti garam akkaan isii beeku fiinxa gartee dubartoonni keenya kun beektaa ogguu taasisaa bulan naxalaa asitti hidhataniiti gama tokkoon gaddeebisanii gama tokko dhuunfatanii afoosha Habashaa jechuu beekte naxalaa kana fiinxa miila kara miilaa kanaan fiinxa tokko suuta osoo isiin hin beekne guutuun fejii. Ganama baruuf ganama osoo dubartiin dhiira dura kaatee deemtee faxara fiddiini inni subiidhaan ka'e ganamaan karrarra dhaabbate sharaan gibbee keessa dhaabbata. Osoo namni tokko ka'e karrarra dhaabbatee tadabartuun dalaala. Numa laala fufurtoon gudduftaa qacaree na qalaas ilaala. Osumaan tadhuftee ofii dabartuun ijaan gaggeessuuti takka dhuftee akkam bulte naan jettee na bira kutte jee. Hana beektuu iyyuu ijeetiin ogaan laalu fiinxina xalaayisii guduun faada jee. Ijumatiyyaan amanuu dadhabee jee maali jennaan edoonuu habootiyyaa.